hundaa rabbiin itti kennee laala isa filaka itti kenna ni laala dalagu ni milkaaya hongahuu balleessuu ni hongaa jechuudha. Kanaaf mootummoota hedduu faantii isaanii illee dhabamte jechuudha. Hin dagatinaa kana. Nuti ilmaan namaati haqa dubbannee dhugaa dubbanneeti dhugaa jirtu walitti himnee waliin yaana dhagaa. Rakkoon biyyattii Itoophiyaa kana keessatti cabni hiyyummaa lolaa beelaan beekamne maali? Afaan tokko amantii tokkoo fi uummata tokko nuun jettan bakka tanatti biyyeen isin nyaatte jechuun isaniin deemtan. Biyyi afaan yoo xiqqaate 80 oltu jira. Uummanni gosa 80 oltu jira. Amantiin gugurdoon qofti 5tu jira jechuudha. Musliim, Kiristaan, Waaqeffataa, Protestaantii, Pheenxee akkasiin Buddistii illee nu dhifama Yahudaa. Kana keessaa ka inumaa agaree Itoophiyaa keessatti dhaabbichuun duran feene kami uummata musliimaati. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Amantii kaaliqu samaawaati wal ardi rabbiin dachii samii uume. Ufii nuufilee nutti kenne. Karaa kana irratti deemaa nuun jedhe haquu miliinik irraa haga mallas zeenaawititti itti dadhabaa turan jechuudha. Amantii dhabamsiifna jedhanii dhabama wallaahi. Amantii dhabamsiifna jedhaniiti ufii dhabaman. Ibar waan taanis seenani. Bakka hin taane qabatanii bar waan godhuu hin dandeenye. Waan hujii isaanii hin tahin. Isinii galee? Namni hujii ufii dalaga. Waan dandeettii isaa dalaga. Waan beekumsatti qabu dalaga. Waan beekumsatti hin qabne dandeettii itti hin qabne waan abbaa qabu. Waan abbaa qabu. Abbaan kan uume kaaliqu samaawaati wal ardi rabbiin dachii samii uume. Amantiin nuufilee nuu kenne alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaaf nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam mootummaa tokko yoo inni soomaa salaata sin dhorkin hijiraa irraan bahini jedhe. Eegaa yoo soomaa salaata sin dhorkin irraan baqatin ittiin duudin maaliif? Irra furtuun guddoon isii tana. Wanni seerri Itoophiyaa keessa ittiin rakkachaa turan tan beeytani. Isii tana jechuudha. Mee seera Itoophiyaa dhaqee ilaala. Kalandariin guyyaa kam cuuf barri guyyaa kam irraa laakkaawam waan hunda dhaqxee waati ilaalte guutuun isaa amanti. Januwaariin maskaramiin baanan qaama kan mudhiin gadda eegalee kuni amantii jechuudha. Agummee san gartanii bara maalii irra bara maaliitti jedhanii bara amantii maaliiti ortodoksiiti. Eenyutu tumate warra asxeewwantu tumate. As keessa cafaqame namni birii waaqeffataan as keessa cafaqame islaamni as keessa cafaqame amantiileen kuwa warri kanan fudhasi cafaqame jechuudha. Isii tana warra tiksuutu hadha biyya tana akka isiin miilaan gadi hin dhaabbannetti hokkoo itti godhee qolaa itti godhee galgalaa ganama lafaan dhaa jechuudha. Warri iyyuu kun warri kun jalaa bade. Uummanni kamuu amantiin kamuu sabni kamuu ka Itoophiyaa keessa jiru mirga wal qixa argatee qixa nam tokkollee tokko osoo hin caalin abbaan fedhe waan fedhetti amanee afaan fedhe dubbate hagga mirga ilma namaa tokko hin dhiibinitti heera biyyattiin tuqinitti egaa amantiin yoo kanan ta'an hin fudhu yoo an olaantummaa afaan kiyyan dubbatin amantii tiyyan fudhatin ka jedhu yoo jiraate egaa dubbiin tana jechuudha. Maaliif? Ebi akka waan ufii cafaqee biyya tana tolche namni bar biyya ufii bocee tolchee Itoophiyaa adda lafa kaa'een jiru bar dachiin tarabbiiti namuu irra jiraachuu mirga qaba jechuudha. Ka amanee ka kafare ka fudhatee ka dide eenyutti gaafata? Eenyu? Rabbi. Afaan illee bar gosallee ka uume eenyu? Rabbi. Amantii qofa namoonni ufii bocatan. Rabbiin amantiin tana namni natti amante amantiin teetanaa jedhee nuu kennu nu fudhanne nu warri didellee nu oomi ka gaafatu dirqinee lakkaraara hin jirtu amanteen noo rakkoon Itoophiyaan sa'a 24 iyyitu maali wanni kaa dhugaa walii himna namni as jara jirtan illee hubachuu qabdan Maammadiif Abdalla Khadiijaa fi Faaxumaan Itoophiyaa keessa jiraachuu hin qabdu. Kana bara gaafuma gadama manaa bayaan dhufan bar isiitan.
ilmaan Oromoo fincilan, ilmaan Oromoo qawwee fuudhan, kalee eboo fuudhan, warri kalee noo hin fudhannu lakki jedhan osoo bar warrummaan nu jennu nafxanyoonni sun yookaan TPLF dhufanii bar abbootillee musliimaati waaqeffataati protestaanti amantiin ta'a abbaati waliin jira nabiyya waliin qabna jedhan namni lolu hin jiru. Takkaa ansi bulchaaf namni lolu hin jiru bara. Namni lakki amantii ta'e qabadhu aadaa afaan kee qabadhu gartees irra jiraadhu ammoo ani gartee mootummaa ta'a jedhee dhufee wallolleen hin jiru. Wanni dhufanii maali? Kiristinnaa kee afaan kee dhiis aadaa ta'e dhiisi waan an jedhe fudhu ana ta'i. Sintaan amantiillee ni qabna lakki teennuma qabanna. Afaanillee aadaallee an Oromoo kun Guraagee kun Walaayita kun Kambaata kun Hadiyaa waliin jenna. Kanaan balaan nutti buuti. Maaliif uummanni Oromoo uummata guddaa bire sabootallee barbaajaana jira bar biyyattiin Itoophiyaa jedhan kun maajooritiin Itoophiyaa keessatti uummanni guddaan sabni guddaan biyya tana bulchuu qabu uummata Oromooti. Eega bar garuma feetetti heera namatti illee karabbitti illee uummanni guddaan faranjiillee warrummaan heera tumanii gartee kana addunyaan tun heera tumatte qabdi heera addunyaan tumatte irratti illee bar uummanni guddaan biyya bulchaa mirga uummata xiqqaa eegaa jedhan majority rule minority right uummanni guddaan sabni guddaan biyya bulchaa mirga saba xiqqaa eega maaliif eega wanna tokko yeroo filtu fakkeenyaaf pirezidentii yookaan ammoo muummicha ministeeraa yeroo filtu harka wayya baatiin filta kaardii arbitaa bee kaardiin laakkamu kuni ka filmaataa jechuudha ka laakkamu kuni heddummina nama irra darbeetiin filamaa jechuudha. Fakkeenya uummanni Oromoodhaa miiliyoona 70 yoo ta'e filmaata isa irratti namni miiliyoonni 10 fakkeenyaaf fakkii fudha akka Itoophiyaatti yoo dhiyaate miiliyoonni 7 eenyu ta'a Oromoo ta'a jechuudha. Miiliyoonni 3 sabaa sablammoota ta'a Amaaraa, Tigree, Guraagee, Walaayitaa, Kambaataa, Hadiyaa, Beenishaangul, Affaar warroonni kunniinis amma asirra dhufanii nama filansan irratti dabalaman. Uummanni guddaan harka wayya baatiin waa kuffisuu danda'a. Diduu danda'a. Jaalachuu danda'a. Jibbuu danda'a jechuudha. Kanaaf addunyaan keette garuu dubbiin faallaa taate. Nama maanooritiitu Itoophiyaa bulchaa ture. Maanooritiin waggaa 170 dabre kana maanooritii sabni xiqqaan namni uummanni xiqqatu uummata guddaa cafaqee aadaa isaa afaan isaa irraa jijjiiree bulchaa ture jechuudha. Namoonni gandaa walii guuraman ka bakka irraa dhufan hin beekne. Kayoo ati ilaalte of duba deebitee amma seenaa mootummoota dabranii of duba deebitee ilaalte wanni marti baddee biyyi guddachuu dhabdee biyya lolaa qofa taatee faanti warra saniillee dhabamtee fingappiriintiin ashaaraa warraallee dhabamee maaliif waan walitti guuramee dhufe wayiiti. Wanti kana keessa ni deemee maali hadha? Nuti akka uummata Itoophiyaatti uummanni Itoophiyaadhaan mirgi nu qabnu akkuma biyya kamiititti fakkii isin kaasa. An lammii Ameerikaattis ittiin Ameerikaati. Ameerikaa keessatti amantii teera namni ajaa qabu hin jiru. Eenyummaa kee gorsanii irraa nama jaaqabu hin jiru. Namni ilmi namaa rabbi addunyaa irratti uume Ameerikaa keessa jiraata. Wanni Ameerikaan suppaar paawaa taateen maali? Nama adda addaas dandeettii adda addaa gosa adda addaa amantii adda addaa waliin qabdeetiin ittiin inumaa ittiin dhaadattee jechuudha. Dhugaa. Ameerikaa maaliif dhuftee yoo siin jedhan biyya amantii tiyya yoo fedhe akka amantii tiyya yoo fedhe itti piraaktis godhu itti hojiitti kadhu yoo barbaade dhiisu. Biyya free speech waan fedhetti dubbadhu eessaa dhufte? Mustafaan Itoophiyaa dhalatee Ameerikaatti dha sittiziinidha achi keessatti ka fedhe filaa ka fedhe dhiisaa fedhuun salaataa fedhuun dhiisaa waan barbaade dalaga. Maa salaatti namnaan jiru hin jiru maa musliima taate afaan Oromoo maa dubbatti as maa dhufte lammi kaa sittiziina. Wanni irraa eegamu maali heera biyya sanii tiksuu taaksii kafalu. Dhumatti walqixa. Itoophiyaa keessa garuu namoonni wayii garii dhufanii wal ijaaranii dhufanii lakki ati salaatuu hin qabdu ati akkas godhuu hin qabdu ati afaan Oromoo dubbachuu hin qabdu afaan Amaariffaa yookaan Tigiriffaa Guraagiffaa warra siin jedhutu jira. Warra san ture. Wannummaan addunyaa irraa hafteef biyyoonni addunyaa kulli akkasuma turanii qoqqobaadhaa siin dura. Waggaa 50-60 duuba yoo deebite akkas turan. Addunyaa tana biyya kiristaanaa goora jedhanii deemaa turan. Lolli addunyaa lammaffaa maal jedha? Lola masqalaati. Addunyaa tana dirqamaan dachii kiristaanaa goora jedhanii. Hatta urjiin yookaan ammoo wanni isaa waraana irratti maxxanfatan masqala ture. Maqaan lolaatu lola masqalaati. Maaliif biyya tana dachii kiristaanaa goonaa waaqeffataa fa'aa balleessinee budistii maalii jinni amantiilee jirtu. Hin dandeenye yoo ilaalan wallaalinna ta'u wanni gartee dirqamaan godhan akka hin jirre inumaa yeroo mirga namaa dhiibdee akkati